Maaliif maal qoy? Maanni si maal? Landee bakka. Ishaan nan jalqee. Nambar kak. Wagee bilbilli koof cufe beektaa namoonni rakkise arguun dadhabeen. Asitti wal arginaa naan jedhan immoo badaan beeku as keessaa kanaaf fedheetan. Waanidha? Maaliif maal qoy? Maanni si maal si gashee? Yoo ta'an immoo maaltu barbaadde? Maaltu si gashee? Silaa hojii koo keessa maal? Maalli na dawwaladhe jedhamanii hojii koo keessa maal si gashee? Hojii koo keessa maal si gasheedha? Eewu. Arii bareedna. Nageessoo maal? Nagee. Galatoomaa. Fiiguuf kaatee silaa kaameraa bilbila kee fudhatte. Amma fiigareen jechuun lama hojjetanii hojjetan. Landee bakka. Bilbila koo kana tafna jalaa dhufe beektaa nan dawwaladha deennaan. Namicha tokkotu immoo asitti na eegaara abbaan keessaa qabdan na ergisaa dawwaladha insinii deebisa. Maal hafe na gargaari yoo qabaatte. Dhaggeeffadhu. Sababiin hin beekneef na rakkise malee maa rakkoon qabu ture. Dhaggeeffadhu akkasitti jimmaadha. Fakkeenyaaf. Maal isa beekaa maal daqiiqaa meeqa naasaa eessa Silkii makee natti beektaa silkiin kee natti duwwaa sagal. Haal maal isa waliin namoonni rakkoo maalii qabaa? Herrega dabalataa guuttadhaa jedhaa. Haa ta'uun qabdu qashti. Sanuma jedhadha. Ee. Rakkoo tokko hin qabu moo? Intaa asammoo ani moreefumaan dhufe kanaaf jedhee wallaale malee. Rakkina Silaa na rakkisu ture. Naannaa riiftiin jira jedhe yoo mana adda baase malee immoo achi naanna'e nan dhabe kara fuulduraati ta'ee wallaale. Anoo saantimii koo herrega dabalataa guuttadha. Cheekisii gochuu barbaadetan. Is bakka rakkoon qabu galatoomaa ishee. Malee. Miskooliin godhan naa kennaan tokko bilbila koof cufe. Nama waliin immoo eegaa jetta. Kun abbaa tokko keenya rakkoon qabu waan keessa. Maal ta'e? Rakkoon qabu. Maal ta'e silkii? Chaarjii isaa du'e. Nagee. Maal? Siimiin bilbila koo. Mana si du'een been maal ta'e? Ani nati bilbila. Maal taate? Gaddasii ni kan godhu. Qoy bilbilicha kaanselii godhi. Gaaffii kottu qabaduu dheen gadda bilbila namaa fuudheen geessina. Kottu kottu. Piraankii ture qashti. Qaldii ture. Hayyoo hordoftoota keenyaa, piraankii nama isiniif qabannee dhufuuf turre kana fakkaataa. Lafa piraankii gochuuf kanatti piraankii nu godhanii waan jiranii fi piraankii keenyarraa itti nuuf hin milkaa'in hafee jira. Piraankii kana itti fufiinsaan kan isin ilaaluu dandeessanii chaanaalii Yooyyee kan iskiriinii kanarratti argitan yookiin liinkii isaa diskiripshinii jala jira yookiin jalqaba koomentii irratti liinkii isaa isiniifan kaa'a. Ijoolleen kun egaa hiriyoota kootii. Lafa piraankii gochuu dhaqettidha kan isaan piraankii nu godhanii. Nama biraatti wayyaa poolisii kaanii akka poolisiittidha kan isaan dhufanii piraankii nu godhanii. Tunuu piraankii gochaa jiru, isaan immoo dhufanii akka poolisiitti nama nutti arginu piraankii nu godhanii waan jiranii fi guutummaa isaa, akkaataa isaan itti qophaa'anii fi piraankii isaan nu godhanii haala ajaa'ibsiisaadhaanidha kan isaan piraankii nu godhanii. Chaanal isaarra deemaati ilaalaa, daawwadhaatti bu'aaraa. Chaanal isaallee subscribe, like, share godhaa. Kanaafillee namoonni haaraa taatan subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Kanaaf gara chaanal Yooyyeetti.